Eessumaan nu eenyu qalbiidhaan hawwiine kan nu si jaalannu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kunoo akkuma beekamutti har'a Ramadaan guyyaa sadaffaa, Rabbiin nagayaan kunoo wal nu deebise inshallah. Har'aas sagantaa xiqqishoo gabaabduu takka tan du'aa irratti rarraatu qopheeffannee dhufne inshallah. Du'aa jechuun waan ajaa'ibaati jechuudha. Du'aayi waan ilmi namaa jireenya isaa ittiin jijjiiru jechuudha. Du'aa jechuun waan ilmi namaa jireenya amma inni itti jiru rakkoo furmaata rakkoo isaati jechuudha. Du'aa jechuun waan ajaa'ibaati jechuudha inshallah. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedha? "Addu'aa mukhul ibaada" jedha. Du'aayi dhoha ibaadaati jedha. Namni dhoha malee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Ibaadaan nuti goonu hundi salaata irraa eegallee illaa haga dhumatti maaltu barbaachisa? Du'aa'iidhaatu barbaachisa jechuudha inshallah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Gizee saxaaboonni gaafatan dhufanii Rasuula, "Yaa Rasuulallah, Rabbiin keenya isa fagoo jira moo dhihoo jira? Yoo fagoo jiraates lallabnee kadhanna. Yoo dhihoo jiraates itti hasaasna. Naayimii Rabbiin keenya eessa jira?" jedhanii gaafatan. Hogguusan Rabbii subhaanahu wa ta'ala aayata Qur'aanaa gabbuuse. Maal jedha? "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب" jedha. Hogguunii fi gabroottan kiyya anarraa si gaafatan ani dhihoodha jeen boo. أجيب دعوة الداع إذا دعان, niin qeebala jeeboo du'aa'iin nama na kadhate, hogguunii fi na kadhate niin qeebala jee. Hogguunii fi hin kadhanne yoo hin jiru jechuudha gaa inshallah. Kanaafuu maali, hoggu kadhachuu qabna jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? "ادعوني أستجب لكم", aboo na kadhadhaa isiniifin qeebalaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaaf tokko kitaaba tokko kan Imaamu Sacdiin usul fiqii kitaaba jedhamu keessatti kaa'e, "من أتى عليه من العمل قد استحق ما له على العمل" jedha. Namni dalagaa itti ajajame takka dalage, hojjete, dhufeen waan ballama seenameef san ni argataa jedha inshallah. Fakkeenyaaf akka beekutti huuliin takka maali, gizeenii fi hojii takka hojjechuu deemtu mana tokko qarshii 200,000ttiin tolchaa yoo jedhe, ofii namni san hogguunii fi mana san tolchee booda 200,000n argata jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Dura isinii qeebaluu kiyyaan dura sharxii irraa dura jirtu jira. Maali sharxiin san? "ادعوني" dhalaan, na kadhadhaa. Na kadhadhaa, isiniif hin qeebalaa jedha. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala kadhachuu qabna. Halkanii guyyaa kadhachuu qabna. Du'aa'ii Rabbi irraa duroomuu qabnu, inuma inuma duroomuu qabnu inshallah. Ammoo gaa ilmi namaa yoo kadhatte lakkuma kadhattuuni ilmi namaa kun si jibbaa deema. Rabbi subhaanahu wa ta'ala immoo lakkuma kadhattuun si jaalachaa deema jecha obboleeyyan. Akkam jedha, amma fakkeenyaaf ilma namaa ka saahiba keetii, obboleessa kee ta'e, hoggunii fi kararratti agarte dura, "Obboleessa, mi'a irra farcaa naa biti" gizeettuun guyyaa dura ilkee addeesseeti jee sikkan. Guyyaa lammataa gisee deebitee gaafate kostar jechaa sikkan. Guyyaa sadaffaa gisee ammas deebitee gaafate, hogguu ati asiin dhufte inni karaa jijjiirratee bakka nama kadhatu, nama isa kadhatu hin fadhu jechuu ilmi namaa. Rabbiin immoo subhaanahu wa ta'ala nama inni nama isa, namni Rabbiin jaalatu nama kami? Nama isa kadhatu jaalatu jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wanti nurraa barbaachisu maali? Gizee kadhanne, hogguu kadhannus akka du'aan keenya qeebalamtuuf waan godhuu qabnuutu jira jechuudha. Akka du'aan keenya qeebalamtuuf wanni nyaannu, wanni dhuynu, wanni fayyadamnu, wanni dheengee goorannu kun hundinuu waan halaal ta'uu qaba. Waan haraam irraa fagaachuu qabna. Waan ijji teenya waan halaam hedduu laaluu irraa fagaachuu qabdi jechuudha. Hogguu san du'aan teenya ni qeebalamti. Haasidummaa ofirraa eeguu qabna jechuudha. Gaaf tokko gurbaan tokko haasidummaa gaa waan isiin qabdu isin hima. Maal, du'aawuma hojii yaachuu du'aayii haasidummaan isiin qabduu fi du'aayii gisee walirratti hima waan isiin qabdu isin hima. Maal jee, gaaf tokko gurbaan tokko ka'ee ollaa ollaadha isaan lameen, ka'ee gurbaan kun yeroo hunda ka'ee, "Yaa Rabbi, yaa Allah, mee firraa makiinaa tokko naa kenni, makiinaa tokko naa kenni, makiinaa tokko naa kenni" jee kadhate. Gurbaan immoo ollaa isaa sana makiinaa tokko qaba innis. Hogguu gurbaan kun "Makiinaa tokko naa kenni, makiinaa tokko naa kenni" jee, hogguu Rabbiin kanaaf makiinaa tokko kennu, kaan immoo makiinaa lama godhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka'eeti yaa Rabbi makiinaa lama naa godhi lama naa godhi jee kadhate. Obbo lama naa godhi jiru gisee kanaaf lama ta'e kaaniifis makiinaan sadii mataa. Ammas osuma deemu du'aa godhi yaa Rabbi sadi naa godhi. Obbo kanaaf sadi ta'e kaaniif immoo afur ta'a. Hogguusan gisee ajaa'ibe gurbaan sa'a dubbiin tun akkam akkami jedhe. Hogguusan jedhe akkam haasidummaa gurbaa ollaa isaatiif qaburraa kan ka'e maal jedhee yaade gurbaa kun yaa Rabbi jedhe ija takka na dhorki ija takka na dhorki jedhe yeroo maal barbaade hogguu isa kan ija takka dhorkan isa hoo lamaan bira duraan ija lama dhorkan jechuu gisa. Kanaafuu hanga ollaa isaas jiraachuu jibbuu takka ga'e jechuu inshallah. Maali ija tana ija takka na dhorki jedhu ija takka na dhorki hogguu san inni ija lama haa dhabuudha. Akkas hin barbaachisu jechuu inshallah. Kanaafuu waan godhuu qabnu keessa maali haasidummaa ofirraa eeguu qabnu inshallah. Du'aan keenyas ni qeebalamti. Yoo maalam yastacjil jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam waan hin jarjarfatiniin du'aan ni qeebalamti yaa inshallah baarakallahu. Kaanis maalika wanni barbaachisaa gisee Rabbii keenya kadhannu Rabbi subhaanahu wa ta'ala kadhannu waan itti kadhachuu qabnu jira. Dura harka ol qabnee bismillah jennee eegaluu qabna. Gisee salawaata Rasuula rabbuusuu qabna. Eegasii salawaata gisee busnee booda waan barbaannu kadhachuu qabna. Eega waan barbaannu kadhanne salawaataan goolabuu qabna jechuu du'aa keenya. Wanni barbaachisaa gaaf tokko gurbaan tokko ka'eetii masgida seenee Rabbi kadhate. Maal jedha? Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi qarshii 200 qarshii 200 qarshii 200 jedha masgida keessa taa'ee. Kaanis kan bira taa'us yaa Rabbi miliyoona 1 miliyoona 2 abbaa qabeenyaa foolii abbaa faafrikaa na godhi jedha. Kan bira taa'anis bira taa'ee maal jedha? 200 kaan illaa kanatti nyaatu yaa Allah jedha. Hogguusan kan miliyoona qaqqabu kun akkana laalee duratti qarshii 200 as baasee boo neetworkiin accanaan naqinii ka'ii jeetti kan ni boo. Ka'ii jee godhuudhaa kaasee jechuudha. Wanni barbaachisaa maalidha? Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala razaqe isuma keessaan jechuudha inshallah. Kanaafuu du'aa gisee godhan qalbii qulqulluudhaan naaf qeebalamtii beekuudhaan du'aa godhachuu qabna jechuudha. Du'aa gisee godhatan bakka sadii qoodamti. Namaaf naan qeebalamiin hin jedhin bakka sadii si ta'e siin jedhe. Takka maali isiin balaa sitti as deemtu du'aayin ati gootu sirraa qabdi jechuudha. Talammadaa maali? Talammadaa du'aayin kun waanuma ati kadhatte san argatta. Tasadaffaa maali isiin aakhira irratti Rabbiin si waliin qaba jechuudha. Yaa Rabbi khayriin dillu kun eeysaan haa dhufe biseettu maali? Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan kadhatte san waan asin dura addunyaa irra kadhachaa turteen barsii waliin qabeen hin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gizeetii fi kadhannu waan kadhannu san hunda du'aa waan kadhannu san hunda waan guddaa ta'uu qaba. Waan halaal kadhachuu qabna laal. Waan haaraam godhateen yaa Rabbi akkaan baankii cabsu naa laafisi yoo jenne hin taati? Laa laa laa. Akkaan kiisha namaa kana godhu yoo hin taati? Hin taatu jechuudha. Wanni godhannu kadhannu maali? Rizqan halaalan xayyiban mubaarakan fii jennee kadhachuu qabna jechuudha inshallah baleeyya. Kanaafuu gaa baatiinis baatii du'aayis itti godhatan baatii du'aayinis itti qeebalan baatii lubbuu soommanaatiin gisee lubbuu soommana qabdu hogguu furaafaa keessaafuu hogguu furaan achi dhihaan du'aayii godhachuu qabna jechuudha. Hogguu furaan achi dhihaate jechuudha. Gisee kaanis hogguu hiraaba nyaannee boodaas rakkaa lama salaannee du'aayii godhachuu qabna jechuudha. Baatiin baatii du'aayii waan taateef nu hundinuu du'aayii jabaannee du'aayii godhachuu qabna inshallah. Kanaafuu gaa obboleeyyan gaa akkuma beekamutti har'aas guyyaa sadaffaa kana sagantaa bareedduu tan du'aayii jennee gabaabduu tana qabannee dhufnee jira inshallah. Akka haaluma kanaan gaa sagantaaleen ittuma fuuf akka nuti itti fuufnu ta'uudhaaf chaanaala sabiskiraayib godhuun dirqama gaa Jibriil Rudwaan kan jedhu chaanaala kana sabiskiraayib godhuun dagatinaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uno dhufe khayrii baadhaan baadhaate milkaa'e wallaahi namni itti hojjate.